Dhufu am jalqabu. Kophee irra keessatti albaamiin sadaffaa Artist Hacaaluu Hundeessaa eebbifamaa jira. Namoonni hirmaatan maal jedhan? Hacaaluu gaafa yaadattu akka Oromoo, akka hero Oromoo, akka goota Oromoo, akka qabsaa Oromoo tokkotti bara baraan seenaan isa yaadata. Uummata kanaaf wareegame sagaleen isaa kan maayyii kana sagaleen isaa kan maayyii kun immoo nu biratti bakka guddaa qaba. Obbo Jawaar fa'aa amma murtiitti hin dhiyaannu jedhan iyyanni isaanii maali? Ajajni manneen murtiitiin kennamu yookaan murteewwan manneen murtii murteessan kabajamaa hin jiranii qaamni seera raawwachiisu ajajawwan kunneen hojiirra oolchaa hin jiru. Mootummaa Federaal Itoophiyaa gaafii mootummaa yeroo Tigraay waraanni akka dhaabbatu gaafate deebisuun fudhachuu beeksise. Kanaaf oduu biraalee qabadhee dhiyaadhaa an asli galgalooti. Jirtu! Jirtu! Ijoolleen Booranaa jirtu! Ijoolleen Wallaggaa jirtu! Ijoolleen Arsii jirtu! Ijoolleen Tuulamaa jirtu! Ijoolleen Maccaa jirtu! Eessa jirtu? An Oromoof qaalii fi jirtuu jechoota jedhuun kan beekamuu fi sirboota isaatiin qabsoo hawaasa Oromoo kan calaqqisiisaa ture Artist Hacaaluu Hundeessaa akka lakkoofsa Awurooppaa Waxabajji 29 bar dabree galgal sa'aatii 3:30 irraatti magaala Finfinneetti rasaasaan rukutamee ajjeefame. Eegee ajjeefamee amma waggaa tokko guute. Sagantaan keenya har'aa gar caalanii yaadannoo isaa irraa xiyyeeffata. Am garuu naannoo Tigraayitti haa eegallu. Mootummaan yeroo Tigraay kan mootummaa federaalaatiin muudame waraanni naannichaa akka dhaabbatu mootummaa federaalaa gaafachuun miidiyaaleen biyyaalessaa gabaasee ture. Erga waraanni Sadaasa waggaa dabree galee kun yeroo jalqaba kan mootummaan ejjennoo isaanii jijjiire. Asiin dura mootummaan Itoophiyaa yaada waraanii hammariin furu fudhachuu diduun biyyoota lixaatiin wal gufachaa turan. Argaruu mootummaan federaalaa gaaffii dhukaas dhaabuun bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay dhiyeesseef akka fudhate miidiyaan mootummaa gabaase. Ibsa galgala hambaa'een mootummaan federaalaa gaaffii fudhachuu beeksise. Bulchiinsi yeroo bu'uura namoomaa fi rakkoo dabalataa haal geessisuu hin dandeenyeen mootummaan federaalaa waliigaltee dhukaas dhaabuu akka godhu gaafate. Bulchiinsi yeroo bu'uura namoomaa fi rakkoo dabalataa haala geessisuu hin dandeenyeen mootummaan federaalaa waliigaltee dhukaasa dhaabuu akka godhu ture kan gaafate. Mootummaan federaalaa muddama naannicha keessa jiru yaada keessa galchuun akkasumas humnoota Tigraay irraa gara nagaatti kan dhufan ni jiru yaada jedhuun waan amaneef gaafficha fudhachuu ibseera. Hojii gaggeessaan bulchiinsa yeroo Tigraay Dr. Abrahaam Balaay ganni galaa waan jiruuf qonnaan bultoonni Tigraay tasgabbaa'anii hojii qonnaa akka raawwataniif, gargaarsi namoomaa namootaaf danqaa malee akka ga'uuf, akkasumas furmaata siyaasaa yeroo isaa madaalu kennuun mootummaan federaalaa waliigaltee dhukaasa dhaabuu akka godhu gaafatee ture. Gama kaaniin haalli magaalaa Maqalee keessa jiru maal fakkaata jennee jiraattotaa fi aangawoota gaafannee turre. Guyyoota 5f tajaajilli geejjibaa dhaabbatee akka ture itti gaafatamaan biiroo geejjibaa naannichaa Dr. Asaffaa Baqqala himaniiru. Gama kaaniin ammoo jiraattonni gara sa'a boodaa dubbisne ammoo jeeqamanii akka oolanii fi magaalichatti muddamni akka hammaate dubbatu. Gara galgalaa kana garuu humnoonni Tigraay gara magaalaatti galaniiru waan jedhameef haalli jijjiiramuu. Obbo Jawaar Mohaammed dabalatee namoonni afur murteemanii murtii kennuu kabajamaa hin jirre jechuun dhaddacharraa irraa hafan. Qaamni seera raawwachiisuun seera kabajaa waan hin jirree fi mana murtiitiin dhiyaannu jechuun himatamtoonni afur mana murtiitti iyyatan. Waayilikeen Habtaamuu Xibaabuu dubbise ture. Galatoomi Aslii. Mana murtii olaanaa federaalaa ramaddii Lidataatti dhaddachi shororkaa fi dhimmoota heeraa tokkoffaa galmee obbo Jawaar Mohaammed faa namoota 24 har'atti beellamee kan ture abbaan alangaa ragaaleensaa golgaa duuba fi akkasumas dhaddacha cufaa keessatti jecha akka kennaniif iyyata fooyyessee akka dhiyeessu taasifame irratti deebii himatamtootaa yookaan immoo kan abukaatoo isaanii dhaga'uuf ture manni murtichaa har'atti beellamee kan ture. Haa ta'u malee dhaddacha har'aa irratti obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Adaanee fi obbo Dajanee Xaafaa dabalatee namoonni 10 kan galmee obbo Jawaar Mohaammed faa keessatti argaman jechuudha dhaddachatti hin dhiyaanne. Keessattuu namoonni afur hooggantoota KFO kan ta'anii fi kunneen biroon jechuudha obbo Jawaar Mohaammed, obbo Baqqalaa Garbaa, obbo Hamzaa Adaanee fi obbo Dajanee Xaafaa mana murtichaaf iyyata erguun isaanii har'a dhaddacha irratti himameeti kan jiru. Iyyatni isaan ergan kunis mana murtiitti dhiyaachuu akka hin barbaanne kan agarsiisudha. Sababa guyyaa har'aa dhaddacha irraa hafaniif wanti isaan himatan keessattuu ajajni manneen murtiitiin kennamu yookaan murteewwan manneen murtii murteessan kabajamaa hin jiranii, qaamni seera raawwachiisu ajajawwan kunneen hojiirra oolchaa hin jiru, hanga ajajni manneen murtii qaama seera raawwachiisuun kabajamaa hin jirretti immoo mana murtiitti dhiyaachuu hin dandeenyu jechuudhaan iyyata galfachuu isaanii abbootiin seeraa galmicha of harkaa qaban har'a himaniiti kan jirani. Gama biraatiin immoo abukaatowwan himatamtootaa dhimmicha akka isaan hin dhageenye yookaan immoo iyyata obbo Jawaar Mohaammed faan mana murtiidhaaf dhiyeessan kana akka hin dhageenyee fi keessattuu guyyaa boruu gara mana sirreessaa deemuudhaan maamila isaanii wajjin haasa'anii gara dhaddachaatti akka dhiyaatan akka taasisan beellamni biraan akka kennamuuf gaafataniiru. Haa ta'u malee, abbootiin alangaa dhimma kana mormaniiru. Abukaatowwan hojii jaarsummaa hojjechuu hin danda'anii, dhimmichi dhimma seera yakkaatiin ilaalamuu qabudha. Kanaafuu haaluma kanaan manni sirreessaa, poolisii mana sirreessaa namoota gara dhaddachaatti hin dhufne yookaan immoo hin dhiyaannu jedhan hidhee nuuf yaadheessu, yoo kun ta'uu baate immoo akka filannoo lammaffaatti dhimmi isaanii iddoo isaan hin jirretti yaa ilaalamu jechuudhaan dhaddachicha yookaan immoo mana murtii gaafataniiti kan isaan jiranii. Manni murtichaa yaada garee lamaan erga dhaggeeffateen booda dhimmoota garaagaraa kanaan wal qabatan ilaaluu fi akka lakkoofsa Itoophiyaa Waxabajjii 29 bara 2013 beellam qabate. Dhaggeeffattootteen, am oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessa. Jalqabaanii, Suudaan qondaaltota mootummaa waraan Darfuur keessatti qooda fudhachuun mana murtii yakkoota waraan idil addunyaa ICCtti himataman dabarsitee kennuu fi walii galte. Bulchiinsi amma aangoor jiru ICCtti kan himataman pireezidantii duraanii Omar al-Bashir dabarsitee kennuuf wadda galee ture. Haa ta'u malee, namoonni am dabarsuuf deeman eenyu akka ta'an maqaan isaanii hin ibsamne. US haleellaa xiyyaaraa Iraakii fi Siiriyaa keessatti geggeessuun Pentagoon ibsa baasen beeksise. Hidhattooti Iraan deeggaraman irratti xiyyeeffachuun wiirtuulee sochii fi kuusaa meeshaalee waraanaa irratti tarkaanfii fudhachuu ibsite. Pireezidaant Baayiden lammiilee US eeguu fi tarkaanfii akka fudhatu ifaatti beeksise. Soomaaliyaatti naannoon Puntland loltoota Alshabaab 21 du'aan adaabde. Reediyoon mootummaa akka gabaasetti namoonni kunneen waggaa 10f oliif ajjeechaa fi haleellaa bombii raawwataa turan. Erga dootiitti murtaa'een booda itti dhukaafamuun ajjeesan. Awustreeliyaatti namoonni lama qullaa duqan seer Koovid cabsuun adabaman. Namoonni lamaan kun qarqar qaam bishaanii Kib Sidniitti argamuutti ba'anii aduu aduu qanqaamatanii gadamsee sodaachifnaan iyyatan. Amma seer fayyaa hawaasa eeguu ba'ee fi cabsee jedhanii doola Awustreeliyaa 1000 akka kaffalan itti murame. Lammiileen Kooriyaa Kaabaa huqqachuu bulcha isaanii Kim Jong Uniif yaadda'uuf miidiyaaleen biyyaalessaa ibsa baasaniin himan. Haal fayyaa isaanii yeroo dheeraa fi dubbii ijoo ture, garuu maaliin akka dhukkubsatu namni beek hin jiru. Kim erga abbaan isaa du'e bara 2011 aangootti dhufe. Pireezidantiin Yuugaandaa Yoweri Museveni Afrikaan talaalii COVID-19 ofiin oomishuu qabdii jedhe. Bulchaan kun yoo cufaa Afrikaan biyyi lixaa harka dur qabachuun hin barbaachisuu jedhe. Afrikaatti ammaatti namni hedduun tallaalii COVID-19 hin argan. Aangaa'onni Kamboodiyaa nyeencaa nama waliin jiraatu seera laan jedhee irra fudhate. Nyeenci kun nam lami Chaayinaa jiraachaa ture. TikTok irratti viidiyoon isaa beekama. Namoonni bineensota man keessatti guddifachuun mirgi hin qabu jedhu. Eebbi albaamii artist Hacaaluu Hundeessaa maal maliisaa fi yaadannoon waggaa tokkoffaa ajjeefamuu isaa galgal kana bakka keessummoonni kabajaa fi maatii fi jaalatoonni isaa argamanitti Finfinnee hoteela Skylightiitti geggeeffamaa jira. Sagantichi kan irratti dubbii kataasiste haati warra Caaluu, Aadde Faantuu Damisee, akkan jetti. Acee koo, anii fi ati waliin jiraannee, ijoollee keenya guddifannee, dulloomnee waliin duuna siin jedha ture. Ati garuu "Lakki kiyyuu, ati ijoollee guddista" naan jechaa turte. Edaa akka duutu hin beekta ture? Maaf natti hin himinree? Kuni gaafii kiyya. Acee, nama lubbuun jiru hin faarsu jette. Warri acee koo ajjeestan, ajjeesistan, dhugaa fi dhiiga isaa dhoksitan, inuma bubbula malee dhugaan inuma baha. Dhugaan ilma Waaqaati jedha Oromoon yeroo mammaaku. Waayilkeen Ammayyoo Ittaanaa kan sagantaa kan irratti hirmaate adeemsa sagantichaa gaafadhe ture. Ulfaadhu Aslii, egaa sagantaan 11 lakkaatti eegalamee dhamee ture, garuu barfatee eegalee. Keessummoonni, namoonni garaagaraa, ogeeyyiin muuziqaa, namoonni siyaasaa, qondaalonni mootummaa, weellistoonni, barattoonni damee garaagaraa irraa namoota garaagaraa kan arge galma keessatti. Baay'een isaanii faayamanii dhufanii, siidiis warri qabatan argeera. Ammatti immoo yeroo manaa bilbilte immoo shaamaa ibsaa turan gadda isaanii ibsachuudhaa fi haalli jiru baay'ee hawwataadha. Deeggartoonni isaa, namoonni isa beekan, namoonni isa jaalatan immoo gadda isaanii ibsachuuf kan uffata gurraacha illee uffatan jiru. Fakkeenyaaf maatiin isaa, abbaan isaa, haati isaa, haati warraa isaa dabalatee uffata gaddaa yookiin immoo uffata gurraacha uffataniin arge sagantaa irraa irratti. Miirri namoota sagantaa kana irratti hirmaatee maal fakkaata? Miirri egaa waluma keessa namoonni an dubbisee jijjiru, weellistoonnis jijjiru, namoota keessaas kan an dubbise maal naan jedhani kaan Hacaaluun duune, namni hojiin isaa bara baraa yaadatamu du'een jedhamu jedhanii, warri kaan immoo duusaayyuu har'a reefuu mirkaneeffadhee kan naan jedhes jira ture Qamar Yusuufi. Egaa waa'ee Hacaaluu, jabina isaa, cimina isaa, bara lubbuun ture waan dalagee waan itti yaadatamuu danda'u weellistoonni ani gaafadhe natti himaniiru. Kana alatti sagantaa kanarratti illee namoonni kaan dargaggoolleen dubbadhe illee waa'ee isaa waan gaarii akkasumas immoo fakkeenyummaa isaa akka hordofan kan natti himanis jiru. Artistoonni ani dubbise Taaddalaa Gammachuun hangafa Hacaaluuti. Tole, guddaa galatoomii Taaddee. Har'a gaa guyyaa alba eebbama eebba albama Hacaaluutti argamna, sagantaa kanatti si arge. Hacaaluu gaafsiidiin albamii kun kan xumuraati. Lubbuun hin jiru amma, akkamiin akka yaadatamuu barbaadda akka weellisaa tokkotti? Hacaaluun egaa akka inni itti yaadatamu kan hin barbaadu, egaa Hacaaluun hero keenya, goota bara baraan yaadatamuu qabu. Goota hin irraanfatamne, umurii isaa xiqqaatti wanta guddaa nama hojjetee addunyaa kanarraa darbeedha. Kanaaf Hacaaluun generationii itti aanu, generationii sadii afuritti seenaan isaa akka darbuu danda'utti hojjetee darbe. Gaafa Oromummaan ka'u Hacaaluu wajjin ka'a. Kanaaf Hacaaluu gaafa yaadattu akka Oromoo, akka hero Oromoo, akka goota Oromoo, akka qabsaa Oromoo tokkotti bara baraan seenaan isa yaadata. Generation dhufus, dhaloonni dhufus seenaa isaa barachaa akka Hacaalutti uummata isaatiif falmachaa, falmiin karuma garuma tokkoon qofaa miti. Barumsaan, diinagdeedhaan, gara adda addaatiin Hacaaluu akka fakkiitti, akka fakkeenyatti fudhatee dhaloonni itti aanu irraa akka barachuu danda'utti akka yaadatamuu barbaada Hacaaluu. Isaan dura immoo Qamar Yusuuf ni jira. Dhuguma himuudhaaf, akkumaan kana dura jeetti, reefullee interview irraan ture, garaan nu badeera. Duraan dursee arraan amane, Hacaaluun du'uu arruma arraan if amansiisaa jira. Hojiinsaa akkuma baratame, hojiin Hacaaluu Hacaaluma fakkaata. Nama qulqulluudha, nama sabaaf yaadu, nama gaarii, nama goota, hojiinsaas isuma fakkaata. Immoo nu duraa saamame, Rabbiin nafsee isaa jannatatti haa tursiisu. Warra isaallee fi daa'imman isaa, haadha mana isaa, abbaa isaa, haadha isaa, uummata Oromootii fi uummatuma Itoophiyaatii illee cimina Rabbi haa kennuufi. Hacaaluun nu qofa irraa hin duune. Diina biyya kanaa cimaa san dura dhaabbateeti goota falmee lubbuusaa kennee uummata kanaaf wareegame. Nama irraanfatamuu qabuumi. Sagaleen isaa kan maayyii kana, sagaleen isaa kan maayyii kun immoo nu biratti bakka guddaa qaba. Dabalataan immoo sagantaa kana irratti haati warraasaa fi abbaan Hacaaluu Hundeessaa gara caaluu dhimma haqa isaarra kan isaan waltajjii har'a irratti dubbatanii, haqa isaa ammallee akka hin arganne waaqa namni waaqa akka kadhatuu fi haati warraasaa immoo maal jettee, "Waan lama dhabe, haadha warraa, abbaa warraa koos dhabe, dhugaa isaas nan dhabe," jettee dubbattee. Dhimmi ijoo har'a waltajjii kana irratti kan maatiin dubbatan dhimma haqaa wal qabatu natti fakkaata akka hubannoo kootti. Jirtu! Jirtu! Ijoolleen Booranaa jirtu! Ijoolleen Wallaggaa jirtu! Ijoolleen Arsii jirtu! Ijoolleen Tuulamaa jirtu! Ijoolleen Maccaa jirtu! Eessa jirtu? Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Boolee jirra jedha, eessa jirtu? Jirtu! Jirtu! Inni gaamu duuba sana jirtu! Ijoolleen Oromoo jirtu! Ijoolleen Tuulamaa jirtu! Ijoolleen Maccaa jirtu! Ijoolleen Booranaa jirtu! Ijoolleen Tuulamaa jirtu! Ijoolleen Baarentuu jirtu! Eessa jirtu? Eessa jirtu? Dhaggeeffattootteen, sagantaan har'aa aganumaa. Guyyaa har'aa yaadannoo artist Hacaaluu Hundeessaa irraa dhiyeeffanne nu eeggattanii dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Oduu dabalataa website keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Sagantaa kana qopheesse Elias Mulugeeta, gam teknikaatiin Oscar Bunga, kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Agborii saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhaan bulaa.